Ni beeka. Wallaalaan dalaguu isaanii beeka niyyaa isaanii. Ee ni beeka ammas. Dafanii deebi'uu isaanii ammas. Ee namni garii bar haraam nyaatan garuma guuttatan jee itti fufaa bar. Garii bar gubatan numa cilaawan jee itti fufa. Wakaan Allaahu Rabbiin ta'ee jira aliiman niyyaa isaanii ka beeku ta'ee jira hakiiman ammallee ogeessaaya. Seera isaanii mure kana keessatti kanuma isaan badii dalagan murtii isaanii mure kana keessatti Rabbi ogeessaaya. Ogeessa. Waleeysati tawbatu teeybaan ka qeebalamtu waan ta'an taane abadan reefu ta qeebalamtu himeemi waleeysati tawbatu hin taane tawbaan ka qeebalamtu waan ta'an lilladhiina yacmaluuna sayyi'aati warra hamtuu dalagu hattaa idaa hadara ahaduhumul mawt towtuu ta to hamtuu tan irra oolee irra bulee baraa gadaa dalagee hogguu duuti tokkoo isaanii dhufte qaala je'u laal arra siree du'aarra ciisee innii tubtu al'aan ani amma towbadhee warra je'u kanaaf towbaan ka qeebalamtu hin taane yaa Daqiiqa shani filima naa dalagaa yaa daqiiqa shanitti ama jahaatam dadhabee amata afurtam hiree kannee fi arra du'uu isaa beeynaan toobadhe jaa yaa kanaaf toobaan hin qeebalamtu yaa maaliif jennaanu toobatul muxxarri jedhan ilma kun rakkateeti amma qabamuu isaa beeynaan du'uu isaa beeynaan khalaas eh tu'uu isaa beeynaani yaa obboleessoo kanuma if laalee if caqasee yaa obboleessa hawaa siree tanarraan ka'u hawaa mana kiyyatti hin galu je'ee ka'ee amma biyyee naa fidaa jee bar biyyee dhee bar tayammuma godhee ammuma salaata siree irratti eegalee bar yaa eenyu gowwoomsite eenyu daqiiqa shanii filima dalayda ama shantam si dadhaban ilaal hin taane jedhu Waleeysati towbatu towbaan ka qeebalamtu waan ta'an lilladhiina yacmaluuna sayyi'aati warra hamtuu dalagu hattaa hogguudha idaa hadara dhufe ahaduhumul mowtu tokkoo isaanii duuti dhufe baraa gadaa hamtuu dalagee hogguu buduutitti dhufte qaala je'u innii tubtu al'aan ani kunu ammaan toobadhaaya Gahe bakka anaa fi Rabbii kiyyaan hariiroo hidhadha ka je'u isaan kanaaf ka tawbaan qeebalamtu waan taaneya. Maaliif jennaanu inna Allaaha jee nabiin inna Allaaha yaqbalu tawbata al-abdi maa lam yugharghir. Rabbiin tawbaa gabrichaa ni qeebalaaya waan hin khoorrisiniin waan ruuxiin isaa kokkee tanan gahiniin ni qeebalaaya. Takka ruuxiin kokkee tana geessee koorrifnaan caraqamee beeyfatee na fidaa jechuun hin qeebalu rabbi. Maal jennaanu funya qurqurgaa tawbaa dirqiidhaa jedhaniin. Fir'oowninu hogguma du'uu isaa beekee maal jedhe hogguu bishaan asiin dambaliin asiin dhufe asiin dambaliin asiin dambaliin bitaa mirgaan bishaan dambaliin dhufe tokkicha bani Israa'el qabatte qabadheya. Haa al'aana arrama jaaniin arrama arra sirraan qeebalu jaaniin. Arra laa ilaaha illaa arraan qeebalu jaaniin. Laa ilaaha illallaa yeroon itti dabarti yer. Yeroon itti dabarti. Aduun baanaa yeroon itti dabarti. Laa ilaaha. Eh? Sii du'uu deemu yeroon dabarte jechuudha. Hin jirtu. Maal jennaanu rabbiin dirqamtee akka isa gabbartu hin fedhu rabbiin. Ikhtiyaaran bilisummaa fi mirga keetiin. Mirga keetiin sii fayyaa qabu sii dachiin nagayaa akka isaa wajjin wal qunnamtu fedha malee eega qabamuu kee beekte hin fedhu rabbiin. Kanaaf haas toobaan qeebalamtu waan taaneya. Ammallee walallaziin ammallee toobaan ka qeebalamtu waan ta'an. Walallaziina warreen yamuutuuna du'an. Wahum kuffaaran kufrii irra du'an. Hogguu du'uu deemu san islaamummaa qeebaleeyan islaamummaan taqabbiyyaallahu warra jiru san irraayis hin qeebaluuya. Kufrii irra du'an. Takkaan salaanee takkaan sooman. Akkasiimi? Arra hogguu du'uu deeman kufri irratti hogguu du'a. Kufri irratti hogguu du'u san shahaadaa qabatu. Kanarraa irraayis ka qeebalamtu waan taaneeya. ولا الذين ammallee ka qeebalamtu waan ta'an warreen يموتون du'an وهم كفارا كفار kufrii irra du'an, kufrii irra du'an, jireenya isaanii guutuu kufrii irra du'anii hogguu du'uu deemu san shahadaa qabatan, kanarraa illee toobaan ka qeebalamtu waan ta'anii. Heeya, أولئك ummanni kun toobaa maaltu irraa qeebalamaa miti. أعتدنا لهم isaanii qopheessinee jira عذابا أليما qixaaxa nama laaleessu isaanii qopheessinee. Heeya, ee, يا أيها الذين آمنوا laal bar rabbii akka rabbii waan jiru bar. Baabu toobaa oguu qoraanu hadiisa keessatti baabu toobaan banaadha jee nabiin, hulaan siidhaa gamana jirti jee himee bar, hulaa sii cufa himee bar nabiin. Hulaa toobaa tan amna amata 40ti jeessa, bal'inni siidhaa, guddinni siidhaa, amna amna hulaan toobaa tan ganaadha cufamti jee bar, ni cufamti. Rabbi laal addunyaa irratti carraa namaa kanne ajaa'iba. Carraa hulaa takkaa jira tasii fi rabbii itti walif fayyitan. Osuma deemtu, osuma deemtu hulaan tun cufamti. Takka gaafa ati du'uu deemtu sirraa cufamti. Sin qeebalu sun jee rabbi, asi sin qeebalu, eega rakkatte naqee nama xanfattaa jee. Talammadaa gaafa aduun bitaan dhiite, dhihaan dhiite, gaafa san ulaan san cufamte jechuudha. Ulaan bal'inni siidha amana amata 40 jee bara. Riwaayaan garii wal dhabdi. Riwaayaan garii amata amni siidha amata 46, riwaayaan garii amata 76 bal'inni siidha. Hulaa bal'oo tana fayyadamuu dadhabe ilmi namaa jechuudha. Hulaa nam meeqa wal cinaan fuutu. Anis toobadhu, atiis, cufa keenyaa toobachuu hin dandeenyu. Amma yeroon san ulaan san. يا أيها الذين آمنوا yaa warra rabbi dhugoomse لا يحل لكم isinii halaalii miti أن ترثوا النساء dhalaa dhaaluun كرها dirqiidhaan dhaaluun isinii halaalii miti. Yaa, ee, dirqiidhaan dhaalu. Intala abbaan manaa irraa du'a, hogguu abbaan manaa irraa du'u qabeenya isiitiis ni fuudhan, ni dhaalan, isiis walumaan dhaalan. Dhalaan bar hin dhaalamtu, dhalaan hin dhaalamtu. Laal, dhaaluun halaali jee haraami jee. Dhalaa, dhalaa haa dhaaluun halaalii miti. Yaa, dirqitti dhalaa dhaaluun akki godhan hogguu ijaa ilmi isaanii irraa du'e, Ahmadii du'eemi, Mahammadii meeqa du'e, Mahammad du'eemi, jaarsi Mahammad du'eemi, Ahmaditti heerumii jedhaniin. Ana Ahmad hin fadhu jetti. Eeka, Ahmadii fi Mahammad tokko sila, qaala tokko qabanii, xabiyaa tokko qabanii, jaalaltii eessa jirti? Namuu bar jaalatu fuudhaa bar. Akaakoo kee gaafadhu, abbaa guddaa kee akkatti aayyoo guddoo ta'e fuudhe. Namuu wama qalbii irra buutee fuudhaami malee. Egaa hin fadhu jette ammasiin, hin fadhu. Ee, yoo heeruma ala hin heerumtu jaanii heeruma san dhoorkan akkasiimi. Yoo dirqiin Mahammad du'e, Ahmad fuudhi jaanii Ahmad mana keessa kaayan. Ahmad amma maal godhe? Isii fi qabeenya obboleessaa waliin dhaale jechuudha. Waliin dhaale jechuudha. Maal godhan amma? Dhaalamoo hin dhaalle? Namaami namni akkamitti dhaalama? Dhalaan hin dhaalamtu bara. Ni dhaalti malee dhalaan. Abbaasii dhaalti, jaarsa dhaalti, ilmasii dhaalti malee hin dhaalamtu. Dhaluma tanaa dhaalunoo. Intala eega gurbaan keenya du'e kabiroo atis hin heerumtu, yaa kabiroo ka alagaa. Kabiroo ka alagaa akkami qabeenya gurbaa keenyaa seenaa, yaa akkami qabeenya kana keessa seenaa? Abadan. Abadan, nuti alagaatti man finne ati. Dura oguu deewoota odoo dhaalan geejjiba duune hafne jedhanii itti dhaqan bar jimaa fudhatan. Ee, kabar kuna. Duune hafne jechuun bar gurbaa kaanii keenya kabiroo jira jechuu bar. Gurbaa kuyyoo du'ees Duune hafne ni jiraa jechuu bar kasi fuudhu jira. Akkami namni nama dhaala? Namni hin dhaalamoo? Dhalaan ni dhaalti malee hin dhaalamtu. Isii fi qabeenyaa waliin dhaalan eenyu dhaala? Obboleessa isaa dhaltee dhala obboleessa. Fedhuu irra guddaa ta'a, fedhuu irra xiqqaa ta'a. Haa si fuudhuu kana. Kanan fuudhuu, kana ittiin heerumu, abadan qaatii sinuman heerumne jedhaniin. Booda gaa yoo diddee ittanaatuma. Ittanaatuma dirqiin. Dirqiin akka isa heerumtu godhan jechuudha. Amma kuni dhorka shari'aa islaamaa dhorka jechuudha. Eh? Eh, gaa yoo gaa jaalala ta'e ni jirti jettaa jaalala waan agarre immoo. Isin manguddoon gaa yoo agartan hima. An waan agarre intala takka duutee obboleessa isaatiin fadhateetti hin agarre takka. Abaluu fedhe jette ni maraatti bari isheen Ni marattee ni marattachiisan bara. ni marachiisan. Obboleeyyan amma sadii qaba bisaan multi kadue obboleeyyan sadeen kana keessaa ka isii ilaalu isii maraatti abaluu fedhu abaluu naa taa'e. Bakka bareeda. Yoo isiin gammaddee maradhatte filmaatasiiti haraami miti. Dhiibbaa amma rabbiin dhiibbaa irratti hin godhinaa jechuudha. Abadan ati ilmaan kanaa fi qabeenya kana fuutee gurbaa biroon heerumtu jettanii dhiibbaa irratti hin godhinaa jechuudha. Amma gariin ta heerumtu tun dhiibbaa tana sodaaf heerumti malee jaalatteetii miti. An tiyya fadhii tiyya haa dhabu amma booda irra hedduun akkami heerumte jetaa ani fadhii tiyya ta firaashaatis ta jaalalaa waan ja'an qalee lafa kaayee ijoollee tiyyaaf haa jiraadhu jetteetuma itti seente jechuudha. Doo micoon tun jiru jiruun duutee bar namni jaalala hin qabu fedhii hin qabu namni akkasiimi mooraala mooraalii hin qabu namni sammuu wanni jaanii sammuu jiraa bar namni bar sammuu keessa jiraataa bar akkasiimi laakiin Eega dhiibbaan akkanaa jiraatte ani arra booda fadhii firaasha kiyyaas qale sammuun tiyyaas humaa ni liqimsa akkuma ta'e taha ijoollee tiyyaa itti guddifadhaa. Eegal qabeenya kana kan hin dhabu ta'e akkasii ijoolleen itti guddifadha jetteetuma haayyetti. Haayyetti jechuudha. Sanfaadha sanfaadha itti harkatti dhawanii faarsanii bara. Dirqiin sashammuun namtittiidhaa jeeqamte. Numa dhiisaa khalaas. Qabeenyi isii itti jaarsii itti aana khalaas. Dhalaan gizee duute abbaan manaa gizee duute eenyutti aana isa qabeenya? Isii itti aanaami? Khalaas isii itti aana khalaas. Isii fi ijoollee qaba khalaas isii isuma ikhtiyaara isiidhaa dhiisudha. Hunaa rabbi dhiko yaa ayyuha alladhiina aamanu yaa warra rabbi dhugoomse. Laa yaxillu lakum isinii halaalii miti. An tarisun nisaa dhalaa dhaaluun karahan dirqii dhaaluun dirqi. Gurbaa keenya ka hafee heerumtaa yookaan qabeenya kana fuutee itti wajjin deemtu ja'aniin yookiin ka ifii fadhan ka biroo kannan yookiin gurbaa isaanii kannan yookiinis heeruma dhoorkan jechuudha. Dirqama dirqiin kun cufa dirqiin godhina dirqiin godhina. Tokko bar laal bakka siin himuuti kan sumaaf hin hima bakka jee siif hin himu. Akkasumatti du'eemi gurbaan hogguu du'e dirqan heerumi jedhaniin kana kana feetu kana feetu kana heerumi jedhaniin heerumu jette diddeemi akkasi gidee diddee haa dhoorkan akkasi nyaattee dhuydi gaa duuba kam taate dhoorkaniimi akkasitti huulaadhaan osoo hin deemin xaaqaadhaan isinis nyaattee dhuydi badii keessa galte haa Sani gaaf tokko ulaan baadiyyaa tun bar wannidha. Haada. Haadan beektani haadaan faa akkanuma haaduma akkana irraa baaftee seentaa war. Dhufeetuma haada gizee banee ol seenu kunoo kaa kabirootu dinqa wajji jira isiisa. Mancaadhaan qabee gurra san ajjeese kaa. Nutti heerumuu diddeetii obboleen kiyya dila kana diddeetii kabiroo fidattaa jee ajjeese. Achii baafatee qotee. Achii baafatee qote kaanni. Ganda biroo dhaqeemi ganda biroo imaamata mammaratee koofiyaa mammaratee dhodhokotee sheeka sheeka godhee ganda tokko dhufee sagalee bareedduu qaba a azaane. A azaane aba gurbaan kun sagalee bareedduu qabaatii aya mee ijoollee nu qaraase aya ijoollee walitti qabee qaraasuu eegalee azaanuu eegale. Achii qaariyaa baasaniif. Qaariyaa ganda tokko irraa baafate. Ganda abbaan manaa jaartii lama qabu. Abbaan manaa jaartii lama qaba. Akkasitti guyyaa sila abbaan manaa jaartii taan bira dhaqu hiraata nyaateen deemu xiqqoo taa'ee wajji haasawa. Abbaan manaa jaartii taan bira jiraami ni tura xiqqoo isii tanaa wajji tura. Ala kana dargaggoo jira beetee dargaggoo teessee haasoytu waaree. Dargaggoo warra waaree u jiraami dargaggoo dargaggoo guyyuu gizee inni hiraata nyaatee deemu ni arkaniimi gaaf tokko haa guyyaa taraan achi as manni namuun jiruumi qaariyaa nyaachuu gizee dhufe haa wajji haasawan taa'ee haa jetteen irra buli haa jetteen haa ijaanii ulaan cufamte. Sani dargaggeessi arra gurbaan san darasaa san hin deemnee jaan asirra. Arra hin deemnee jaan walli asuma keessa jiraachan oolu. Dhaqanii ulaa dhadhawan. Ulaa dhadhawanii bansanii gabbaasan jechuudha. Akkasi ganama liqamanbari geessanii gurbaa san ni rarraasan. Ni rarraasanii bara. Namatti baasanii murtiin isaa maali jedhanii qotee bulaa nu haadu kaan nu haadu kaan maarree qotee bulaa kanatti beektaami xaliilaa bar qulqulluu bar waan badii jaan kana hin fudhu. Akkasitti rarraasan jechuudha. Tam kafaleef rabbi ta namtittii dirqansan namtittii isaanii dirqee badiin naqee bar. Garteemi? Namtittii dirqansan garteemi gurbaa ajjeesee deeme san achitti wanni isaa kafalame jechuudha. Laa yaabboleessoo. Tanaaf Rabbiin hin dirqinaaya. Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warra Rabbi dhugoomse. Laa yaxillu lakum isin halaalii miti an tarisun nisaa dhalaa dhaaluun karhan dirqiidhaan dhaaluun isin halaalii miti yaa. Walaa ta'duluhunna hin dhorkina ammas. Heeruma hin dhorkina. Isin feete heerumuu yoo feete. Ka jaalatte. Ka feete hin jiru. Ee ka namu nama jaalatu qabaami. Yoo ka isiin feete heerumuu feete hin dhorkina. Litazhabuu ee fudhachuudhaaf jecha biba'di maa aateytumuhunna garii waa isaanii kannitan san irraa fudhachuudhaaf jecha waan gurbaan keessan godheef maharii ee qabeenya gurbaan keessan godheef san irraa fudhachuudhaaf jecha ee ee heeruman dhorkinaaya. Hin dhoorkina. Hin dhoorkina. Intali yoo kabiroo heerumtu taate egaa dachii tanaas ni dhiifta, jimaa kanaas ni dhiifta, buuna kanaas ijatti hin agartu gaa jedhaniin. Gartee ma? Ee. Walaa ta'duluuhunna hin dhoorkina. Heeruma hin dhoorkina. Yoo isin heerumuu feete. Litazhabuu fudhachuudhaa jecha biba'di garii ma aateeytumuhunna garii waan isaanii kannitanii irraa fudhachuudhaaf jecha. Garii waan gurbaan keessan godhee fi buna siidhaa ka jimaa siidhaa bareedaa san ee irraa fudhachuudhaaf heeruman dhorkinaaya ee illaa ya'atiina yoo dhufan malee ee bifaaxishati mubayyinaa badii mul'attuudhaan yoo dhufan malee ee yoo isiin badii mul'attuudhaan dhufte ee isiin jalloo yoo taate ka jalloo yoo taate Jalloo yoo taate malee. Mana kana keessatti isiin hin heerumu immoo akkaan fadheen ta'a. Yoo kayittu taate yoo akkas dalaydu yoo taate malee. Illaa ayyaatiina yoo dhufan malee bifaahishatiin badii mubayyinaa mul'attuu taate yoo dhufan malee. Wa'aashiruhunna aboo wajji jiraadha. Mee jaartii teessan wajji jiraadha. Haadha mana keessanii wajji jiraadha. Bilma'aruufi tolaan wajji jiraadha. Tolaan. Tolaan wajji jiraadhaa yaa. Fa'in karihtumuuhunna yoo jibbitan. Haadha mana keessanii jaartii teessan yoo jibbitan. Fa'asaa dhugaadhaan takrahu shee'an. Ee waan takka isin jibbitanii wanni isin jibbitan san wayaja'alullaahu rabbiin godhuun fiihi keessatti khayran kasiiraa khayrii hedduu keessa godhuun dhugaadhaa yaa shakkii takka hin qabdu yaa ee amaluma tokkoof jibbitaa yaa laakiin immoo amala meeqa amala diiddan bareedaa qabdi isiin akkasii ee amaluma tokkoof jecha jechuudha wanni ati jibbitu san keessa khayriin hedduun ni jiraa yaa ee amaluma tokkoof jee akki jee nabiin sallallahu alaihi wasallam laa yafruku mu'minu mu'minata jee mu'mintichi mu'mintittii akka isaan jibbuu jee in kariha minhaa khuluqan yoo haala takka irraa jibbee radiya minhaa aakhar haala biroo irraa jaalataa jee dhalaan boo haala Hogguu kaatu jaartiin ta'e salaatul leeyluu salaatu jirti. Haala bareeda haala bareedaa miti. Hogguu ati kaatee saffara deemte soomana eegalte isiin isiniinaa fi kamiisa hin jeggoote eegalte maal? Geeda an soomanaan qaba. Hogguu ati ganda jirtu nyaata isiin gootu nyaata bareedaa adda addaa kan harkisiidhaa qanxummaa qabdi. Haala bareeda malee bareedaa miti. Ijoollee tee mana keetii fi ijoollee tee tsidaatii qulqulli ijoollee tee naannoo quxuxurii dhoytiif ijoollee tee naannoo babbareedaa qeensarraa cirti ijoollee tee hoggu takka ijoollee tee xuriin irratti hin jiru. Ijoollee isiidhaa yoo xiqqoo iyyisa eegalte ala dhaabtee lat goote harree tajaaniin san ka harree ijoollee jaalattu jaasa xabiyaa bareeda moo bareedaa miti ijoollee akka gaarii si jaalatti ijoolleen tee ganda keessa hin deddeemu xabiyaa moo xabiyaa miti galgala firaashaa sii bareechiti toltolfattee andi quxir fakkaatti galgala urgooytu ta'a kun cufa haalaami amma na dhageeffadhaa gaa kun cufa haalaami Haala bareedaa mi? Ka isiin dila kana dalaytu. Haadha abbaan kee dhufnaan mudhii hidhattee isiin. Gaafa abbaa kee dhufe magaala cabxu foon irra keessa distii irra keessa abbaa dhufnaan salaxaan bitame warra keessa intaltu tun teenyaa jaal. Amma gaa haala dila kana osoo qabduuti waan xiqqoo takka qabdi haa jennu. Haaluma xiqqoo takka qabdi. San maali? Haaluma xiqqoo takka qabdi haa jennu. Haala biroo. Amma takkichaa kana dalayde jecha dila kana zeeroo goota dila amma haasa'u jiru kana cufaa shawaatti neexa. Mu'minni haala tokko mu'mintittii irraa yoo jibbee haala biroo irraa jaalataaya. Tokkichuma san baandiraa itti suuqee isiin akkana na gooti isiin akkana na gooti guyyuu. Guyyuu manguddoo bira eege wama takka himachaa oolta. Too gurbaan kun maalu? Eh? Gaarii miti wama takka guyyuu himachuun gorsuu waan san gorsitee ni tolfama bara ni takka lama. Ta amala takka lama yoo qabaatte obsiif maal waa qaba? Eh? Gurbaa tokko gurbaa tokko hiikuu intala takka hiikuu fedhee bara. Mee maal isiin qabdi jennaan rakkoo siidhaa naaf himi anaafuu anuma kanaafuu rakkoo takka moo lama naa himi. Bu'aa isii si lakkaa'uu hin jeen. Bu'aa isiidhaa 30 lakkaa'efanis. 30tti lakkaa'efan. Duba soddomee lameen kana soddomman kana keessa yoo dhoysin hin ta'u hin jeen. Hin dhokootu kana keessatti. Keessaa wayii mul'ata. Yoo yoo leenjiste lameen kan ni leenjaama ni barsiistaan maal waa qaba duuba. Tanaaf laan Rabbiin wanni isin jibbitan khayrii keessa jira wanni jiru ati tokkorraa jibbitaami bu'aa hedduu gama birootiin qabdi isin. Si galtee amma? Ee takkittii san walii obsaa malaayikaa miti kana mana jiru kun. Malaayikaa miti namaa bara. Atis numa dogongortaa bara. Atis immoo si fattashan. Atis numa qabda jechuudha. وعاشروهن وججرادا بالمعروف تلا وججرادا فإن كرهتموهن يو جبتن إيه فعسى dhugaadha أن تكرهوا شيئا waan takka isin jibbitanii ويجعل الله ربي godhu فيه waan isin jibbite san keessa خيرا كثيرا خير hedduu godhuun dhugaadha yaa maaliif ilma namaati jaaniba tokko agartan isin jaanibuma takka agartan awalamtittiin tun maarree maarree jetteetuma wahuma takka wahuma lama irraa himta kasiimi isiin immoo Mana kana bar dhalumaa dhaabbataan yoo agartaati. Mana kana sii fi ijoollee teetii fi atuu bar isii dhaabbataan yoo siin galtu malee. Namni mul'atu itti mul'atu malee ija ija nama ija qabu harka waan kana. Tanaafuu amala tokkoof jettee amala bareedaa isiin dila qabdu kana shawwaatti naquun qabdu jechuudha. Akkasii bar gariin dhalaa dhalaal haasawoo beekti si hojii haasoitti haasawa afaan kana mo'iti akkasii si hojii na haasoitti gariin immoo si hojii tattabatti gariin immoo ijumarraa wal haasoittanii immoo keessummaan gizee dhufte ijumaan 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 innaawaa wal gorfattanii innaawaa Akkasii ijumaan waajiba. Jennaan jennaan dalagamte dalagaa dalaguma dalagamtuu gartaati. Duba kanaa ol maal feeta? Kanaa ol akkam godhuu feeta? Gartee amma? Haya deebitee eeybii takkaa fi lama qabdi. Dila kana ammoo lafa laaquu qabda. Tanaafuu fa'asaa an takrahu shay'an rabbiin hin beeka jaabar. Wanni isin jibbitan. Wayaja'ala Allaahu rabbiin ni godha. Wayaja'ala Allaahu rabbi ni godha fiihi waan isin jibbitan keessatti khayran kasiira khayrii hedduu godha. Haya. Ija takkaa waa agartanii isin ija takkaan. Ani immoo ija hedduu ni harkaa jaarame. Gartee moo? وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وإن أردتم يوفيتا يا جماعة مؤمنة استبدال بكبوفتشو يوفيتا زوج جارتي تك بكبوفتشو يوفيتا مكان زوج بك جارتي تك هيختن بك جارتي تك إرا هيختن سن تبيرو بكبوفتشو يوفيتا يوفيتا إخا جارتي تك ولدت لبدني هيختنمي إخا أما هي سنة دباتا garuu ammaas namni hayaata jaartummaa barate kun badiin dalagu bara jaartuma biroo fadhaami yoo ta biroo bakka buufachuu feetan وإن أردتم yoo feetan istibdaala bakka buufachuu yoo feetan zawjin jaartii takka bakka buufachuu yoo feetan makaana zawjin bakka jaartii takka irraa hiiktan bakka takka irraa hiiktan san ta biroo bakka buufachuu yoo feetan وآتيتم yoo kennitaniif ta amma bakka buufatan tanaaf yoo kennitan إحداهن takkee isaaniitiif yoo kennitan قنطارا maallaqa guddaa mahariidhaaf yoo kennitaniif maallaqa guddaa mahariidhaa kennitaniif booda sababni adda addaa dhufee yeroo gabaabduu keessatti adda baatan ammas isin batanaa haa torbaanuma tokko faa hojjeteessanii ka maallaqa dila san itti baafte ka qabeenya dila san itti baaftee deebitanii sabuma adda addaatiif baatii takka yookiin baatii lama osoo hin gahin torbaanfatti adda baatanii فلا تأخذوا منه irraan fudhatina maallaqa guddaa kennitaniif san irraa شيئا waa takka irraan fudhatinaaya maallaqa garii isa garii na haa deebu garii na haa deebu wajjin jiraanne baatuma takka wajjin jiraanne habataa fi biffee naa fidaa siree wajjin maallaqaa wajjin maarree kiyya ግማሽ በግማሽ hin je'inaaya hin je'in abadan hin fudhatinaaya kannitanii miti ee kannitee miti akka kannitee kala sammuun sidhaa gammadde gaafa san jaartii tiyya wajjin jira dheettee kannitee guyyaa keessaa wani dhufte dhufte qaddaree rabbii dhufe adda baatan فلا تأخذوا hin fudhatinaa منه maallaqa guddaa kannitaniif san قنطارا قنطارا jiru maallaqa guddaa منه maallaqa guddaa kannitaniif sanirraa شيئا waa takka hin fudhatinaaya أتأخذونه silaa numa fudhattanii numa fudhattanii sila waa firraa naatanii kam بهتانا sakkaba fudhattanii sakkaba وإثما مبينا dilii guddoo tana fudhattaniiya dilii guddoo tana akkamitti sakkaba fudhattaniiya wanni fudhattan san olii sakkaba jechuudha fudhattan diliidha jechuudha silaa sakkaba kana fudhattanii وإثما مبينا dilii guddoo tana fudhattaniiya sila amma booda haraama jechuu sirratti wanni isiif kannite deebitee irraa fuutuun sakkaba jechuudha haraami jechuudha sakkaba akka nama sakkaba fudhatee dilii guddoo fudhate أتأخذونه silaa numa fudhattanii waa firraa naatanii numa fudhattanii بهتانا sakkaba kana fudhattanii sakkaba وإثما مبينا dilii guddoo tana fudhattanii وكيف mee akkamitti تأخذونه fudhattan mee akkami fudhattan akkami garaan keessan isin hayyamee fudhattan mee وقد أفضى kamaxxanee jiru بعضكم gariin keessan إلى بعض gama gariidhaa maxxanee jiru ka ansoolaa tokko jala hojii seentan ka wali buhaartan ka walii qananiitan guyyaa tokkoof illee haa ta'u yaa maarreetii jettee akkasi dhungatte akkasii akkasii miti wayi goomaa guyyaa tokko ijaa sana wayi goomaa hin goomu bara وكيف تأخذونه akkami fudhattan mee akkami garaan isin danda'ee fudhattan وقد أفضى haalan agarree maxxanee jiru بعضكم gariin keessan إلى بعض gama gariidhaa maxxanee jiru kaansoolaa tokko wali uffattan wali buhaartan. وأخذنا منكم خيسن راك أبا ميثاقا غليظا أهدين جبدو إسن راك أم تيجر إيه أهدي جبدو إيه اتقوا الله في النساء كجي ربين أبو دلا خيس ربي سداد داجي فإنكم إسن أخذتموهن إيه بأمان الله إيه أهدي ربي تين فروسا جبر أهدي ربي تين واستحللتم فروجهن بكلمة الله قام ثاني جت ربي تين حلالي فتنيا جت ربي سيال عليه قام سيال القرآن كرام وجدتي إذا نخاسي القرآن كرام يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم إن زلزلة شيء كراني يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة جين كراني خانا شوفها حلال سيقول إيه إيه خا مقار ربي حلال سيقول مقار ربي حلال سيقول خي نجر إسيتن أهدي ربي تنفوتن ديبتني كم مالك رفرتني كم تنفرت إيه وأخذنا منكم ميثاقا غليظا خي سن راك أبا ميجو ميثاقا غليظا أهدي جبد سن راك أم تجر أهدي جبد نخاخا نخا إجابة في قبوله إجابة في قبوله جاني إيه إجابة في قبوله إجابة في قبوله شون مهري هنغنت انتلتية مهري هنغنت سيهرم سيسة سينجا أبان سرا كيبرت إيتان هدي جبد يجي ديما سي خلنا سينجا انتلتية أبلو انتلتية مهري هنغناتي مهري هنغناتي انتلتية أبلو سي تهرم سيسة سينجا كتي حركة أبي أتي ما إيتان سرا سرا كيبرت إيتان سرا متأفت إيتان ونولا الأحدين غليظان تنجر أحدي جبد سن رافر أمتي جفت قابان انت لو بدي ستنا هو جي فد هني أنجي سيغان إني نو ستين قول قرني هذه مالك تقول قرن تاسلا قد لي أمتا ميك أسكول قراسي يونيفرسيتي قراسي فدو سيغان نسينجي أتي ما مالك أسان انت قول قد جرى لفتايا أبو أتي وا نما متيا أما سيجري جرى وأخذنا منكم إسن راك أبي جرو ربي ميثاقا أهدي غليظا جبدو إسن راك أبي جرو حالو مخنان ديبتي أمس إيه مالك غريسا يوج إناسا نادي بسا يتاهي يا كم فرتايا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم ها ولا تنكحوا هنفودنا ما نكح إيه وان فودي آباؤكم أبوتين تيسن فوتي من النساء الألارة إن فودنا هيا حرام إن فودنا جارتي أبادا يو أبان تخيدو إيه إيه حرام إيه رسي مال أبي هيخوس هادتي تيسين أبي إرادوس هادتي تيسين هقوما أبان خيني خاقو جا أيو تيتاتيسين غافما أبان خيني خاقو gaafuma abbee dhagarree isii fuudhee maal taate isiin haadha sii taate jechuudha haadha taate jechuudha hiikuus inni fuudhuu hin dandeessu inni du'uus fuudhuu hin dandeessu ayyoo teeti isiin haadha biddeenaa jedhaniin yookiin ayyada jedhaniin akkasuma akkasuma walaa tankixuu hin fuudhinaa maa nakaxa waan fuudhe aabaa'ukum abbootiin teessan fuudhe min annisaa'i dhalaarra ta abbootiin teessan fuudhe ee isin irra deebitaniin fuudhina abbaan keessan hiikuus yoo dhagarre irraa du'uus hin fuudhina haya bakka ayyoo jirti isin sadarkaa haadhaati haadha jedhamti isin maal jettan Wanta jira Soomaalii kana keessa haala mataa tokko kan haala mataa lama jaartii adeeraa fuudhuu ta'a. Oo adeeraa fi akkuma adeeraa jaartii adeeraa ayyuummaan jedhanii fuudhan. Sanumaan qabu jaartii alagaadha bara jaartiin adeeraa alagaa alagaadha alagaadha jaartiin eessuma keetis alagaadha fuudhuun hin deessa sanumaan qabu alagaadha isaan maal eessaa walitti dhuftan sira eessaa walitti dhuftan sanni danda'an fuudhuun san fuudhuun hin deessa intala siitu fuudhuun hin deessa sa intala siitu fuudhuun hin deessu eega intala fuute isii faa akkamitti dadhabdaawu Ta habootiis ta adaa akkasii bar. Dhorkaa mi shari'atti. Jaartii eessuma keetii yoo eessumnummaan kee du'e jaartii adeera keetii moo ni fuuta. Dhorkaa miti. Maal walitti taatan sila abdeera keetii walitti fira malee isin alagaa barisi. Akkasii haya. Walaa tankixuu hin fuudhinaa maa nakaha aabaa'ukum waan abbootiin teessan fuute minan nisaa'i dhalaarraa hin fuudhinaa irra deebitanii abbaan keessan hiikuus ee yoo irraa du'us hin fuudhinaa illaa maa qad salafa ee waan amma dura dabre malee ta gaafa jaahilummaa waan hin ta'in san rabbii affii godhe jechuudha illaa maa qad salafa taa dabarte malee ta gaafa jaahilummaadhaa malee innahu kaana tahee jira jaartii abbaa fuudhuun faaxishatan waan fokkottuu tahee jira wamaqtan ammallee jibbaadha yaa jibbaadha siifi abbaan keessanillee wal jibbitan ilma kiyyaa miti siin jaala si haqa khalaas ilma kiyyaa miti ni ilma kiyyaa jibbaa jibbaa isin jiddutti uumama maaliif jennaan isaan hiriyaa taate kaa isaa wajji hiriyaa taate irra hin xiqqaan isarra xiqqaatti argamuu qabda ture ee bakkuma inni kajeele kajeeluu hin qabdu sila ee kanaafuu xilaata walitti taatan jechuudha wamaqta waan jibbamaadha yaa ee waan jibbamaadha rabbi birattis jibbamaa nama birattis jibbamaadha jechuudha wasa'a waa hammaatee jaartii abbaa fuudhuun waa hammaatee sabiila karaan karaa waa hammaatee yaa karaa waa hammaatee jechuudha dhorka hedduu waan fokkota hurrimat alaykum ummahaatukum ee isin irratti dhorkaa godhamee jira ee ayyoon teessan ta isin dhalte ee heerumuu fuudhuun isin irratti dhorkaa godhamee jira yaa amma haadha gizee dhorke ol deemaa beeka haadhaa ol akkoo jiraami ee ogguu amma haati haraami je'ee ol deemati haati sirra guddoomi sirra waan sirra guddaa gizee si dhorke ol deem haadhaa ol eenyu jira akkoo tee jira akkoo abbaa akkoo haadhaatis haraami jechuudha akkas jechuudha gizee haati dubbatamtee haadhaa ol eenyu jira haadha sii jira akkoo tee akkasumatti akkoo abbaa jira haraami jechuudha akkoo abbaatis. Hurrimat alaykum isin irratti dhoorkaan godhamee jira. Ee fuudhuun ummahaatukum ayyoon teessan tasin dhalte ee isin irratti dhoorkaadhaa yaa. Ayyoo gudubbatan akkoonis dhoorka jechuudha. Ol deem ayyoo ol akkoo haadha akkoo abbaa haraam jechuudha. Wabanaatukum ammallee dubri keessan ka isin ifii dhaltan Dubri keessan ka ifii dhaltaniis isin irratti haraamiya. Hogguu dubra dubbate ammas gad deemi. Dubra sii dhaleemi isaanii gad gad deemi. Dubra ka isaan dhalaniis ka dubri dubra keetii dhalees akkasumatti haraama gaduma deemi jechuudha. Gizee waa'ee haadhaa dubbate ol deemta. Si ol jiranimi? Gizee waa'ee ijoollee ati dhaltee deemte akkasuma gabbuuta ammas. Dubri keetii sirra haraami dubri isaan dhalaniis dubri dubri isaanii dhalaniis akkasuma sirra haraami jechuudha. Wabanaatukum dubri keessaniis isin irratti haraam. Ee dubri keessan ka ifii dhaltan akkasumas dubri isaan dhalanis dubri dubri isaan dhalanis akkasumatti isin irratti haraamiya. Wa akhwaatukum ammallee obboleeyyan keessan ka dhalaadha isin irratti haraam. Obboleeyyan dhalaadha. Ee isin irratti haraam. Wanni isaan dhalanoo eessuma taataaf akkasuma akkasuma eessuma taataaf. Wa ammaatukum ammallee hin agarree adaadaaleen teessan isinirratti haraamiya. Adaadaa jala eenyuun eeyna? Adaadaa jala obboleeyyan akkoolee teetii naqi. Obboleeyyan akkoo teetii. Obboleettiin akkoo abbaa keetiitiin sirra haraami. Obboleettiin akkoo haadha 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 teetiitiin sirratti sirratti haraami jechuudha. Akkoo malee akkoo. Akkoon ta'e obboleettii qabdu boo? Asi qiyaafama sana. Akkoon ta'e ka abbaatiis obboleettiin qabdu ammaatiin kana jala seena jechuudha gosa kana jala seena jechuudha. Wa ammaatukum adaadaaleen teessan isin irratti haraam. Wa khaalaatukum habooleen teessanis isin irratti haraamiya. Haboolee teessan. Wabanaatul akhii, dubri obboleeyyan kee ka dhiiraa, dubri obboleeyyan kee ka dhiiraatii sirratti haraami. Ee, dubri obboleeyyan kee ka dhiiraa adeera taataaf, adeera taataaf, akkasimi dubri obboleeyyan kee ka dhiiraa sirratti haraami. Dubri isaan dhalanii akkasuma sirra haraami. Wabanaatul ukhtii, dubri obboleeytii teessaniiti isinirratti ta isaan dhalanii akkasuma sirra ta'e jechuudha. Wajji dhalootaanii haraam ta'e. Akkasumatti wa ummahaatukum allaati, ayyooleen teessan allaatii isiin arda'nakum isin luysifte. Ayyooleen teessan isin luysifte. Ta harma irraa harma irraa hodhattan. Ta harma irraa luydan yookiin hodhattan isiilleen isin irratti haraamiya. Wa akhwaatukum min arradaa'a, ammallee obboleeyyan keessan kan dhalaadhaa ka wajji luydan, ka harma tokko wajji luydanii isin irratti haraamiya. Obboleeyyan keessan kan dhalaa. Maaliif namtittuma luydu tanarratti isinis ilmoo qabdii gaafas wajji luydi ati. Namtittiin ati harmarraa luydu tun ilmaan hin qabdu? Ilmoo qabdiimi? Ilmoo lafaa qabdi isiisan. Intala takka lafaa qabdi haa jennu isiisan yeroo san. Akkasiimi? Yeroo isii intala san luysiftu atilleen wajji luyde jechuudha. Wajji luyde luugaa luugaa hanga quufuu jee gucaan quufee dhiisu, quufee dhiisu, akkasitti deddeebi'ee quufee yoo dhiisee maal ta'a? Obboleeyyan jechuun nama sanii wajjin akkas jechuudha. Wa ummahaatukum allaatii, haa ayyoolee teessan allaatii isii arda'nakum isin luysifte, isin luysifte. Ayyoon tees bira si dhiistee deemti, isiin immoo si luysifte jechuudha. Warra gandaa ta'uu ni mala, warra ollaa ta'uu ni mala, akkasiimi isiirraa luguudhaan ati maal jaamte? Irraa luydee ayyootee jaamte. Wa akhwaatukum min arradaa'a, ammallee obboleeyyan keessan ka dhalaadhaa ka wajji luydan. Amma dhalaaleen namtittii tanarra luugan cufti maal sii ta'a? Obboleeyyan kee sii ta'a. Dhalaaleen namtittii tana dhalte, namtittiin tun hoosiftee cufti siif obboleeyyan ta'a. Obboleeyyan luugaadhaa jaaniin isaan san. Sanis sirra dhoorkaadhaa yaa. Amma meeqa dubbate? Tan wajji luugaa tan. Lama dubbate. Ta wajji luugaa tanaas torbaatu dhoorkaadha. Torba. Torbaan luga, torbaan dhorka. Amma maal jedhi sakatti? Yuhramu min arridaa'a, wajji luuguudhaan haraam tahaaya. Maa yuhramu min annasab, woma wajji dhalachuudhaan dhorkaa ta'u saniitutu luuguudhaanis dhorkamaa jee. Amma wajji dhalachuudhaan torba lakkoyneemi, luuguudhaanis torbuma. Intala takka hogguu ati irraa luuydi, namtiyyi takka gizee harma irraa luyde, ijoolleen siidhaa harma lugan san cufti maal sii ta'a? Obboleeyyan sii tahan. Taakka ji. Obboleettiin namtittii sanii maal sii taati? Habooteeti. Habooteeti. Abbaan manaa hajaa namtittii san qabu maal sii ta'a? Abbaa keeti. Hin agarree, obboleettiin abbaa manaa maal si taati? Adaadaateeti. Haa lakkaa'u kana dhiisaa, meeqan lakkaa'u jira? Torbaan lakkaa'u deemaa bara. Torbumaan firummaan lakkaa'u sanii kanatti si lakkaa'u jira. Si lakkaa'u deema. Meeqan lakkaa'ima? Laal, haati ati irraa harma hootee san meeqa? Taakka ji. Sirraa haraami. Obboleettiin namtitti ati irraa luujjee san obboleettiin siidhaa habooteeti. Akkasiimi? Obboleessi siidhaa maali? Abbaan mana siidhaa abbaa keeti. Ijoolleen isiin dhalte obboleeyyan keeti. Akkasiimi? Obboleettiin abbaa manaa Adaadaateeti. Akkasiimi? Haati haadha manaa akkooteeti. Abbaan abbaa manaa akaakoo keeti. Akkas jechuudha laal wohuma firummaan dhorkaa saniititu luuguunis dhorkadha jechuudha. Yuhramu min arradaa'a maa yuhramu min annasab jedhe. Wajji luuguudhaan haraam tahaaya maal wohuma firummaan haraam ta'u san. Maa jettan? Ammallee wa ummahaatu nisaa'ikum haati jaartii teessaniitis haraamiya. Haati jaartii teessanii. Jaartii soddaa. Allah Allah Allah. Waay waay. Kanaa jaba. Garteemma jaartii soddaa. Jaartii soddaa intala fuutee isii kajeeluu dhiisi. Intala fuutee isii kajeeluu dhiisi. Intala isii qaadhimattee yoo irraa deebitee hulii isii ilaaluun dhorka. Kabajaa isiin qabu. Mush intala fuutee jaartii godhattee isii kajeelta. Maqaa dhoytee qaadhimaa godhattee intala siidhaa eeganaa yoo irraa deebitee hulii kabajaan sii bakkuma jira. Hogguu hulii maal sii taasisiin? Umma. Umma jaaniin ni barisi. Haa isii umma jaaniin. Mudattee umma akkam bultan jeen jee bar. Guyyuu gizee isii arke asiin irraa maqa. Hogguu achiin dhufte gamanaan irraa maqa. Jaartii soddaa. Hogguu gama gaaf tokko rakkoo keessa walitti dhufan gahu. Mudattee umma akkam bultan jee. Mudattee ni sodaataa miti jira. Wa ummahaatu nisaa'ikum haadha jaartii teessanii haraamiya deebitanii fudhu eega intala laalte abadan haadha numa laalle abadan. Warabaa'ibukum ammallee ta guddiftan intala guddiftan haadhaa wajji fuutanii intala haadhaa wajji fuutanii guddiftan fi hujuurikum mana keessan keessa jirtu. Min annisaa'i dhalaalee hin agarre isin guddiftanirraa kan tahan kan tahan allaatii isii dakhaltum bihinna haadhaa wajjin galtan yoo taate haadhatti ida'amtan yoo taate eega haadhatti ida'amtan intala fuudhuun isiniif haraamiya maaliif abba taataaf amma abba taataaf eega haadha fuute Haadhatti ida'amtee haadhaa wajji galte. Maal taataaf amma? Abba taataaf dhorka. Ee yoo haadha laallattee haadha laallattee eeguma haadha fuudhuu dhufte intala bareedduu gashaantii tana yoo agarte ani haadha tanan fadhu intaluma tana na kannaa jechuun hin dandeessa. Taan hin dandeessu ta jaartii hin dandeessu intala laaltee haadha fuudhuu hin dandeessu haa. Wa ummahaatu nisaa'ikum kayyoo san jaartiin soddaa takka intala maqaa dhooynaan zalaalam kabajaan sii bakka jirti jenne akkasimi tun immoo haadhaaf dhufte intalaaf hin dhufne tan ta ammaa tan rabaa'ibaa tana duraanuu kajeella haadhaaf dhufte akkasimi hoggumaa haadhaaf jimaa ergattee haadhaaf dhufte micayyoo liphii agarte ta ajaa'ibaa tana lakkii bu'aa yaada jijjiire maal tana mana kanna jechuun maaliif jennaan haadhaa wajji waa takka waliin xuyne kaa Akki joo bar quraanni allaatii dakaltum bihinna ja'a bar ta wajji galtanii haati san yoo taate ta haata haadha yoo itti ida'amtan ja'a bar akkasiimi kun olaa sii malaaf fa in lam takuunu dakaltum bihinna yoo haadhaa wajjiin hin galin haadhatti hin ida'amin intala fuudhuu ni dandeessanii jechuudha amma gartee ma yoo haadhaa wajjiin hin galin haa Haadha maqaa dhoytee eegana haadha irraa deebi'e intala kanaa jechuun ni dandeessa. Laakiin ka duraa san hin dandeessu. Ka duraa eega intala maqaa dhoyte. Haadha siidhaa dhorka. Jaartiin soddaa kabajaan siidhaa chota. Feetuu intala isii jalaa qabaadhu, feetuu qaadhimaa gootee dhiifta, feetuu adda yaatan intalaa wajjin ummaateeti zalaalam isiin. Amma si galee jira? Gartee warra rabaa'ibaa jedhan intala. Rabaa'ibaa jechuun ta haadhaa wajji fuudhan hin jirtu. Intala haadhaa wajji Warabaa'ibukum allaati ee intala guddiftan allaatii isii fi hujuurikum mana keessan keessa jirtu. Maaliif mana keessan keessa jirtu beektaa? Irra hedduun dhalaan haadha jalaan hafan. Irra hedduu haadha jalaan hafan jechuudha. Ee tanaafi mana keessan jirtu wanni jiru tanaaf jaa. Irra hedduu haadha jalaan haftu. Gartee? Ee min nisaa'ikum dhalaalee teessan allaatii isii dakaltum bihinna wajji galtan itti ida'amtan yoo ta'e intala san fuudhuun haraamii intala haadhaa wajji fuudhan san abba taataniifi yaa fa'in lam takuunuu dakaltum bihinna yoo isaanitti isaanii wajji galuu baattan haadhatti ida'amuu baattan dakaltuun kun ida'amuu jechuudha yoo haadhatti ida'amuu baattan ee falaa junaa aleykum diliin isin irratti hin jirtu yaa fuudhuu keessatti intala san yoo haadhatti ida'amin isii san nikaa gootanii fudhachuu fuudhuu keessatti dilii isin irratti hin jirtu yaa ammallee waxalaa'ilu jaartii waxalaa'ilu jaartiilee abnaa'ikum ilmaan keessan ka dhiiraa jaartii ilmaa ala haraam jaartii ilmaatis eessa sirraa gafotti obboleessa laala waxalaa'ilu jaartiilee abnaa'ikum ilmaan keessan ka dhiiraa Alladiina isaannan san ilmaan keessan sun min aslaabikum duuyda keessan keessaa bahan. Jaartiilee ilmaan keessan ka duuyda keessan keessaa bahan bahanii fuudhuun isin irratti haraami. Hi'a. Jaartii ilmaa. Ilmi kee hiikuus irraa du'uus abadan. Khalaas. Intala tee jaamti intala tee jaamti khalaas. Laakiin ilma guddifachaa yoo ta'e ilma guddifachaadhaa yoo ta'e yoo inni du'e jaartii isaa fuudhuu dandeessa. Maaliif min aslaabikum wanni jiru sanaaf ja'a. Duuda keessanii ijoollee teessan ta duuda keessanii wanni jiruuf ta guddifachaa ni ta'a jechuudhaaf deema. Ta guddifachaa ni ta'a jechuudha. Ilma kan guddifatte ilma barcumaa jaartii isaa fuudhuu dandeessa jechuuf deema. Wanni min aslaabikum jiruuf. وحلائل جارتي أبنائكم الذين ilmaan keeysanii ilmaan keeysan kadhiira الذين warreen من أصلابكم ee dhagarre duyda keeysanirraa tahan jaartiilee isaanii fuudhuun isin irratti dhorkaadha haya وأن تجمعوا akkasumatti wali qabuun بين الأختين jidduun agarree obboleeyyan lama kadhalaa wali qabanii yeroo takka keessa jaartii godhachuunis isin irratti haraami hi'a obboleeyyan lama kadhalaadhaa yeroo takka keessatti maaliif jennaanu waliigaa obboleettii waliin hin jaan hin beektu isaati masaanuu walitti ta'an jechuudha masaanuu walitti ta'an wal abaaran yoo immoo takka duute takka fuudhuu dandeessa warrummaa yoo sii kanne warrummaa yoo sii kannee aboo kun gurbaan gurbaa ayaa qabu ammallee ganda keenya keessa akka hin deemne yoo ja'anii takka yoo dutee takka sii kannan ni dandeessa. Takka yoo hiiktee illee hiiktee ammas takka hiiktee isiin si dogongortee kaa aboo micayyuma teenyaatti dogongoreeti gurbaa kana ammallee ganda keenya keessa hin baafnu ja'anii ta biroo yoo sii kannan ni dandeessa. Takka jalaa hiiktee kaa taan fuudhuu ni dandeessa. Laakiin lachuu bakka takkatti fuudhuu hin dandeessu jechuudha. Akkasuma qiyaasuma kanatti intalaa fi adaadaa walirra fuudhuu dhorkammas. Intalaa fi adaadaa. Amma obboleeyyan lama yeroo takka keessa dhorkan jenne intala takka fuutee ati adaadaa siidhaa fuudhuun dhorka. Yoo intala takka fuutee ta isiin adaadaa taatuuf fuudhuun dhorka. Intalaa fi adaadaa walirratti hin fuudhan. Maaliif jennaanu wal abaaraa kaa walii adaadaan jettuun. Intal jettiin olii masaanuumi. Ee sadarkaa takka goote jechuudha isaan kana wal qixxeesse jechuudha. Intalaa fi haboo sirriitti irratti hin fuudhan dhorka. Intalaa fi haboo. Intala takka fi intala takka fuuteef jala qabdami haboo siidhaa fuudhuun dhorka. Intala takka jalaa qabdu adaadaa sii fuudhuun dhorka. Maaliif jennaanu adaadaa fi intala waliin qixxeessan kaabboleessu. Intalaa fi haboos waliin qixxeessan. Booda wal abaara jarattiin akkasii waan tajma'u wali qabuun beeyna dhuktee jidduu obboleeyyan lamaa bakka takka wali qabanii nikaa godhachuun dhorkaadhaaya. Illaa maa qad salafa waan amma dura dabre malee waan gaafa jaahilummaa dabre malee san afwiidhaaya. Inna allaha rabbiin kaana ta'ee jira gafuuran araaramaa ta'ee jira waaya waan amma dura dabre naman qabu.